Warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenya hundi keessanuu baga nagaan jiraattan, fayyaa qabdanii, jiruuf jireenyi keessan haalli qilleensaa maal fakkaata isiniin jedha. Naga kooti, galata rabbii. Kabajamtoota hordoftoota keenya, baga jiraattan. Ramadaan illee nurraa deemee jira. Amma Ramadaan Kariim hafee Kaatim Mubaarak jedhan jechaadha. Kaatim Mubaarak isiniin jechuu barbaada. Garanumaan kabajamtoota hordoftoota keenya, guyyaa wadhaa waan ajaa'ibaa tokko qabadhee isiniif dhufee jira. Wanni sunis maal yoo jettan, hiriyaa kiyyaa hajjiidha. Amma natti bilbilanii waan ajaa'ibaa wayii naa himan jechaadha bakka hojiirra. Bakka hojii san an seensisuu quba qabdanii, anatu seensisee. Uummanni sun baay'ee kabajanii, haa galatoomanii, haa ulfaatanii. Bakka uffata san jechaadha wajjin hariiroo guddaa waan qabnuuf, abbaa manaa saniin akka ijoollee taawwanii ittiin dubbatan hajjitti jechaadha. Qaanyi makiyyaaf jechaadha. Amma waan ajaa'ibaa wayii dalagaa hajjiin achitti jechaadha. Guyyaa takka takka ni hafaa, guyyaa takka takka waan fedhe ta'a. Naan jedhanii himanii dhiyeenya kanallee, hatta ramadaanuma kana keessallee an bakka inshaallah ni qajeelcha maal maal jedheeni akka inni hojii irraa hin baane waan barbaaduuf jechaadha. Waan isaan jedhan kana bakka dhiifama kalaas anatti tolcha maal maal jedhaan bira dabraa ture jechaadha. Amma ammoo na bilbilanii waan ajaa'ibaati, kabajamtoota hordoftoota keenya. Na bilbilanii teelegiraama keessa seeniitii mee viidiyoo ilaalii naan jedhanii natti ergan jechaadha. Viidiyoo san yoo ilaalu, yoo danda'e kunoo viidiyoo san na wajjin ilaaltanii, kabajamtoota hordoftoota keenya. Hajjii karambullaa taphata hojii dhiisee jechaadha. Bakka hojiitii maal jedhee bahe? Yeroo ramadaanaa kana gabaan ni baay'atti, yaanii warri hojiillee dhugaa dubbachuudhaaf bakka isaan amanuu fidii bakka amma tun tadhumaatii maal maal naan jedhanii, akka duraallee dhiifama maaliin jiru, hojii isaa laaluu barbaadde teelegiraama keessa seenii maal maal laali naan jedhanii, yoo teelegiraama keessa seenee ilaalu isaa karambullaa taphatu hojii dhiisee jechaadha. Karambullaa qumaar taphatu viidiyoo sanatti ergan jechaadha. Maalidha? Na dhukkubaa, mana yaalaa deemuuf deemaa maal maal jedhee akkasitti osoo namticha sagalee namtichaa isin dhageessa, waan ajaa'ibaati. Mana yaalaa deemaa, akkana na dhukkubaara, du'aara maal maal jedhee jennaan, xayyib deem jedhaniini. Deemee inni jennaan ijoollee faana ergan jechaadha. Ijoollee faana ergan duubaan dhokatanii jechaadha. Faana erganii achumaan galluuxee kutee mana karambullaa seenee isaa taphatu dhokatanii viidiyoo waraabaniitumaan inni arabni osoo anafa ta'ee nama kennafa ta'ee shakka, inni waan takka hin shakkine qat godhaniitumaan viidiyoo waraabanii kunoo natti erganii, amma akira hojii irraa ari'uuf deemna, nama nuuf fidii maal maal naan jedhan. Kabajamtoota hordoftoota keenya, amma eessa jira jennaan, ammaayyuu achi jiraa naan jedhanii, mee amma itti bilbilee eessa akka jiruyyuu gaafadha. Kabajamtoota hordoftoota keenya, jarri mana karambullaa jira jedhanii uffata inni guyyaa har'aa uffateeru waliin karambullaa jira. Garuu hojii jedheeti inni ka olii gad deemu hojii namaa balleessaa jira. Maqaallee nu balleessaa jira. Mee eessa jirta jedhee gaafadha. Na hordofaa. Hello, assalamu alaikum. Hello. Hello, assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Hin dhaga'amu? Hello. Beekaa cufa. Ima dhagama, beekaa cufa, kabajamtoota hordoftoota keenya. Akka waan gaafa dhuun beekaa. Kanaaf cufe malee wallaaleetii miti. Ittuma deebisan. Sharri isaa sharriin seenaa. Ani isumaan malee maalumaan nagaye? Ani isumaan malee maaltu nagaye? Yoo ati nama nuun finne nuun fidannaa maal maal naan jedhanii. Booda immoo hojii irraa baasan, namni boo'ullee tokkoffaa isuma. Hojii kabajaadhaan dalaguu qabu, bakka itti namni tokko ittiin dubbannetti waa meeqa meeqa balleessee sababa kiyya dhiisan warri hojii san jechaadha, kabajamtoota hordoftoota keenya. Gurbaan ima qajeelennaan ittuma jabaachuu eegalee. Mush maal qajeelaa miti. Hello. Hello, assalamu alaikum. Akkam hajji? Nagaani. Fayyaarta, akkami? Alhamdulillah. Akkam, maashaa Allah, sagaleen ka ajaa'ibaa tabboo, akkamati? Jira, alhamdulillah, maal? Lakka akkanumaani, eessa jirta? Maa sa'aatii kana bakka jiru hin beektu? Allah amma bakka jiru hin beeka, hin beeku wayi siin jedhe, ani eessa jirtaa siin jedhe malee, eessa jirta? Gabaan hedduu jira moo nama muraasa qofa? Gabaan hedduu jira? Maal jedhe? Gabaan hedduu jiraa siin jedha. Aloo. Inni gaamuu moo amboo neetwoorkii moo maali? Beekaa cufaa dhiisaa qo'aame. Shaggee hatta guutaa baay'inni dhaloota bareenni dhaloota. An kana hunda maaliif akkana goota akkan jenne yaani isumaaf isuma qajeelchuun malee an maal waan hojii irraa hoo ari'an jarri nama bakka argatanii inni ammoo hojiin argatu biyya kana keessatti hojiin hin jiru dhugaa isin hin jedha hojiin hin jiru namoonni nama meeqatu gidaara irra rafaa jira kabajamtoota hordoftoota keenya wanna hojii jedhamu takka hin jiru. Warruma carraa qabutu tokko tokko hojii waan xixiqqoo waan ittiin nyaatanii dhugan waan akkasii qabu argatan. Maal taate abbo? Niitoorkiidha eessa jirtaa siin jedhaa raabar. Eessa jirtaa siin jennaan cuftee telefoon. Bakka dalagaa jira. Bakka dalagaa jirtaa? Dhibbaan dhibba akka achi hin jirre kanaaf sagalee matakkatti dubbatee xal narra godha. Haasa'uun barbaanne na fakkaata. Hello. Hello, eessa jirta abboo? Bakka dalagaa jira jira bakka dalagaa. Haa, kalaas mee uffata wayii fudhachuudhaaf deemaati mallaqa harkaan qabuuti. Herrega kan kee irratti fudhadheeti booda yeroo mallaqa argadhe kafala jaran naa himtaa tole. Amma hojiin baay'eedha. Sizaama jira. Yeroo Ramadaana galgala kootu galgala. Amma dhufa amma dhufa an amma achi ga'uu ga'eera amma achi ga'uu ga'ean. Laa amma hojiitu baay'eedha. Galgala kootu amma natti mijatu yaa zaaman baay'eedha. Hello. Amma an bara achi ga'ee jira bakka hojii keessanii ga'uu ga'ee kun yaanii oluma seenuu malee waan takka na namne. Kalaas uummata na ergu jira ta'aa hojii jiran jedhee na ergaadhan. Achumaanuu balbala bira ga'eera na achuma na eegi. Laan deemaadha baay'eedha kana nagaatti. Ba achuma jira baranuu achuma kun oluma seenuu balbaluma afoo ga'ee maal taate? Yaa kee halaqaat mudiira na ergeera kalaas nagaatti boorisii dabala kalaas baay'ee. Waliin arginu amma achitti. Hello. Qaata cufe kabajamtoota hordoftoota keenya argitan dubbii akkatti jijjiire viidiyoo inni karambullaa taphatullee kunoo laala akkuma agartan viidiyoo inni karambullaa taphatu argitanii tan jedhee abdii guddaa qaba kabajamtoota hordoftoota keenya amma sa'aatii kana eenyuun sobaara ofuma sobaara malee nama biraatii miti osoo hojii kana hojjetatee jaartii ofii daa'ima ofiituu gargaaree gaariidha jedhee yaada. Amma inni an waan kana dhaga'ee hin jiru argee hin jiru jedheeti bakka hojii jira. Amma an balbala afoo ga'eera jennaan lakki jarana ergee jira maal maal akka achi hin jirrellee kan agarsiisu jechaadha. Viidiyoon illee kunoo akkuma agartan kana jechaadha kabajamtoota hordoftoota keenya kana warri viidiyoo kana jaalatan like godhaa yaada keessan karaa koomentiitiin nu barreessaa isiniin jenna nageenyi rabbii bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu nagaan naa tura.